Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakkaadhaa haga sa'aatii 7tti galgalaa ammoo sa'aatii 6 haga sa'aatii 6 walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaadhaa haga sa'aatii 8tti galgalaa ammoo sa'aatii 7 haga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiloheertzii 17,175 irratti yookiin dambalii giddugaleessaa kiloheertzii 1837 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meetirbaandii 19 kiloheertzii 15,420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan walduraa duubaan qophiilee dabarsuuf amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa nageenyi keenya kabajaa fi ulfinaa qilleensarraan bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu siniin jecha tartiiba qophiilee keenyaarraa isin beeksisuudhaan aga xumuraatti kan isin faana turu Anayyaantu Bulchaati. Akkuma beekamu qophiin keenya jalqabarratti siniif dhiyaatu oduu ta'a. Dhaabota mormitootaa kan akka adda bilisummaa Oromoo waliin nagaa buusuu ilaalchisee aasaa Dr. Abiyyi Ahmed dhiyeenya paarlaamaa irratti haasawe irratti hundaa'uun gaafii fi deebii VON sagantaa afaan Oromoo waxabajji 19/2018 hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa waliin taasise oduu taansinee isinii dhiyeessina. Xumura qophii keenyaa irratti immoo gabaasaa gumaacha maadhee fi dhuunfaan sabboontonni Oromoo goleelee Oromiyaa waraana bilisummaa Oromoof taasisan isin biraan geenyu. Hunduma haga xumura sagantaa keenyaatti akka nu hordoftan isin affeeraa amma oduutu isiniif dhiyaata. Turtii gaarii. Irra deebi'uudhaan ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu har'aaf qabannee dhiyaanne isinii dhiyeessina. Oduu kan isinii dhiyeessu ammoo Anlii Bangadaati. Oduu tarkaanfii waraana bilisummaa Oromootiin eegalamu. Godina Gujii Bahaa fi Lixaatti gootichi waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii waraana wayyaanii irratti fudhatee loltoota diinaa 18 ajjeese. Kanneen 13 ol ta'an ammoo madoo taasise. Oduun tarkaanfii nu dhaqqabee akka ifa godhetti irreef gaachanni uummata Oromoo gootichi waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa godinoota Gujii Bahaa fi Lixaa keessatti tarkaanfii laaleessaa waraana wayyaanii irratti fudhatee loltoota diinaa hedduu barbadeesseera. Haaluma kanaan godina Gujii Bahaa Ona Gooraa Doolaa magaalaa Jiddoola jedhamutti waraana wayyaanii konkolaataa lamaan walduraa duubaan imalaa ture irratti tarkaanfii fudhateen loltoota diinaa 12 ol ajjeese. Kanneen 10 ol ta'an ammoo madoo taasisuun injifannoo galmeessira. Haaluma wal fakkaatuun godina Gujii Ona Tooree Ganda Shamoolee bakka addaa Faattaa jedhamutti waraana wayyaanii ilmaan Oromoo naannicha 4 ajjeesanii ajjechaa biraaf konkolaataa lamaan otoo deemaa jiranii gootichi waraanni bilisummaa Oromoo hatteettiidhuun tarkaanfii haaloo ba'iinsaa fudhateen kanneen 5 ajjeese. 3 ol ammoo madoo taasisuun beekameera. Kanneen madeeffaman keessaa dhimma nageenyaa Ona Tooree kan ta'e Lukkeen Diinaa namni Israa'el Alii jedhamu akkasumas ITT bulchiinsa onichaa kan ta'an keessatti akka argaman beekuun danda'ameera. Kun kanaan otoo jiru godinoota Gujii Bahaa fi Lixaa akkasumas godina Booranaatti sirni EPRDF waraanasaa dabalataan bobbaasee weerara biraa gaggeessuuf akka of qopheessee saaxilameera. Oduu kan biraatiin ammoo godina Wallagga Lixaa Ona Baabboo Gambeel Ganda Sirbaa Igguu fi Boonii jedhaman keessatti waxabajjii 20 bara 2018 maadheen dhaabaa hidhattoota wayyaanee OPDO ergama diinaa galmaan ga'uuf oliif gaddeeman 4 qabee to'annaa jala oolchuun hidhannoo isaanii qawwee kilaashii 4 irraa hiikkatuun waraana bilisummaa Oromoo zoonii dhiyaaf akka galchan oduun nu ga'ee ifa godha. Oduu tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo dhiha Oromiyaa irraa nu dhaqqabeen ammoo
Gotichi warani bilisumma oromo zoni dia godina qelle mollega onam filot warana wayani retter kanfi jabdu fudaten loltota dina kudani ol hojin alagochun gabafamina almukanan gafa wotabaji digdemi lama barakuma lama fi kudasadet godina wallegalita onam filo ganda ubur bakka addati bajet amutti irefi gachen ummeto oromo gotichi warani bilisumma oromo warana wayani sakatta wobof bobbay Hatetti dun tarkamfi fudate loltota dina kudan battalata jesu ajaji wobo godina dia beksiram warani dina uffata warana kora bitinesa oromia uffatun maqasa katta warana bilisuma oromo jedun konkolata warana tokko fi patroli tokkon bobara kantureyota warani bilisuma oromo hatetti dun tarkamfi marsa dura fudaten ajaja waranicha konkolata patroli cheke seturefi konkolachi saisa dabalate loltota kudan battalata jesiram Itan suna mo tarkamfi marsa lam mafatin humna warana bra tarkamfi marsa duratin kanendu of madota anfuna annachuf ufaniratis gotichi warani bilisuma oromo hatte hidun tarkamfi marro lam mataratti fudaten humno tadina hedduran mida kadakabsise odun walqabate nuqabe dabaluna desam tarkamfi kanabodas kanem bala kanarafan refasani gara magala dambidolot akka gurratanis gabafamiram odut umuratin Godina Borana onaya abello gandota dadda kesetti humni korabitti nesafi polisin oromia bulchitota onicha walintaun ummata dararani gola akajiran saat ilamem. Odunnu gaya akka saat ileti watabaji digdami toko barakumala maafi kudasaddeet raye gale godina Borana onaya abello gandota dadda kesetti humnoti dina kannen akka polisi oromia fi korribitti nesa oromia bulchitota onicha walintaun ummatan abaon isinke sajira basa jechun rebichan golun gocha sukkanne sarattira wacha jiru. Kesattu onu makana ganda utallo jedamuti bulchan gandicha lukkendina molu waqo akasuna sitana gandicha fi obbele sasakante gababa waqo kan jedaman polisi fi korabittinessa oromia walintaun jiratota gandichan abaon wabon isinke sadate jira jechun rebicha hamangola kan jira yotaw kanamales ummani lowansa akkan bobbafa nevis ugurun rakof satila akkajiran satila miram akawli galatti humno tidina kunnen ona ya aballo gandota dadda kesetti qerro fiqarre hawani fi jarroli akasmas daimani fidubarto taratti rebicha magagesu miida jabar akqabsisa akkajirani da maddenkenye odu sagale bilisuma oromo akqabsisanin kan hubajjisan egan naggeffatto takenya odu yero kanaf qabanne de annes asumaratti rawote ra qoppilenkenya hafan ittifofo Hordo fam. Daggeeffatoota keenya kan caqasaa jirtan sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloohertzii 15420 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhageessisuun eegalee ammallee akkuma itti fufetti jira. Jalqabarratti akkuma isin beeksise dhaabota mormitootaa kan akka adda bilisummaa Oromoo waliin nagaa buusuu ilaalchise haasaa Dr. Abiyyi Ahmed dhiyeenya paarlaamaa irratti haasawe irratti hundaa'uun gaaffiif deebii VOA'n sagantaa afaan Oromoo waxabajji 19 bara 2018 hayyuduree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa waliin taasise qabannee dhiyaannee jirra. Hordofaa. Dhaabota muummichi ministeeraa Abiy Ahmed maqaadhaan keessaa tokko adda bilisummaa Oromooti. Hayyuu duree dhaabichaa obbo Daawud Ibsaa Asmararraa deebii gama isaanii gaafadheen ture. Karaa keenya muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kanaan dura dhaabota waliigalaatii fi waamicha godhan kan fakkaatu tokko dubbatan gaafuma dura aangoo irratti bahanii isa kanaaf ibsa bal'aa baasne. Waan ta'uu qabu tarrifnee waamicha gooneerra sirnaan waamicha kana moonaa mootummaan Itoophiyaa sirna bifa qabeessa tokkoon nuun deebisne eegaa jirra bakka gareen sadaffaa jirutti haasaa godhanii sirnaan akkaataatti rakkinni kun xumuramu walta'insa irra ga'u jechuudha. Amma isa kaleessaa fuunee yeroo laallu dhaggeeffanneerra yeroonsaa yeroo amma qawweedhaan walitti dhukaasan miti. Kanarra darbaniyyuu ka baay'ee nu mufachiise uummata Oromoos mufachiise ka dargaggoota qeerroo bilisummaa Oromoo mufachiise kanaan dura ka jedhanii waltajjii kanarratti dabalaniiru faashinii isaa darbe
kajeru toko. Toko fak awet ukasu kaside sababatu jira. Itopia kesati nagataan gafi ufi darbemu yaada politika ufi sinna demokrasi ufi jarun wabarresun politika amanan rati yaada ufi umatati istachun walmagala mirga demokrasi ufi darbemu akka umatat mirga umatautatu ukamamek awetan bulfama askenyin. Mosumman Itopia gafa gadit abate gargasa warra alagatin jankabe ergasimo bar hayle sillase angot debu jalkabe bar dargi dargin wogga 17 bite ammo debe wogga 27 ETRDS bite humna qawwe ani politika sani ummatarat dirifatani bulchin sasani hokkisa ka ummatafitu qawwe an dirifatani boppa warana campaign ji arraji at woggarra woggat ummatarat fi kanneen politikaan ijaaramarratti gaggeessaa ba'e kanarraa ka'ee uummati dhumee fi lubbuun darbee fi qabeenyi barbadaa'ee Itoophiyaanuu awwaalcha biyyumaa keessatti ka haftee sababaa sirni akkasii irratti diriiree irratti jechuudha. Warri qawwee fudhatanii qawweedhaan falmachuutti seenanii nagaadhaan gaaffii isaanii dhiyeessuu waan uguramaniif qawweedhaani malee qawwee haasinii godhatee namni daggala seene. Jarmian daggala seene hin jiru. Kana EPRDS caalaa namni beeku hin jiru. Maaliif qawweedhaan mootummaa dargii kuffiiseeti aangoo siyaasaatti ol ba'e gargaarsa mootummaa Eertiraa fi mootummaa Sudaanii fi mootummoota dhihaatiin akkasumas ka'aaddi bilisummaa Oromoo fi dhaabotin biraa keessatti qooda fudhatan mootummaa sana kuffiisuu keessatti qawweedhaan kufe mootummaan sun paartiin kun qawweedhaan aangootti ba'e. Isa kana keessatti adda bilisummaa Oromoo waggaa tokko booda lolli irratti labsameeti gara daggalaatti bahee qawwee baachuu dirqame malee faashiniidhaan miti. Gaafa qawwee baachuutti dirqamne seenne Dr. Abiy Ahmed amma doktora ta'e gaafas waraana Opiidoo birgeedii Gibee keessatti karaa dhihaa karaa Dambidolloo karaa Ayiraa warra gama EPRDS ta'e nurratti dhukaasaa baheedha. Kanneen har'a faashina jedhan akkasitti waan jedhan sababaa isaan lola dutti labsanii daggalatti seenne malee faashinaaf kanarra dhaabbatame lubbuun darbee fi wareegamni bahe kabajaa qabaatuu qaba. Kana yoo beekan Dr. Abiy mootummaan isaanii tokkoffaa kana rikagnaayiz gochuu yookaan beekumtii kennu ka jalqabaati gara furmaataatti deemuudhaafi jechuudha. Kalammataa ammoo waamicha dhabuu yoo ta'e waamicha nuti goonetu jirra. Isayyuu lakki deebiin kenninu yoo jedhani akkaataatti qawwee walitti dhukaasuun kuni hafu ka sirnaa tokko waan amansiisaa lafa diriirsu kuni kasaaniiti. Obbo Daawud akka waliigalaatti waamichi deddeebi'ee dhiyaateera gama mootummaati jechuudha. Ka kaleessaa muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dubbatan dabalatee jechuudha. Gama keessaniis ammaan dura ibsi ba'eera. Aasaadhaaf yaalii ammaan dura godhamee milkaa'inafe jettanii ka tarreessitan jira. Ibsa ammaan dura baastan keessatti amma gamaa gamanaayyuu fedhiin walitti dubbachuu akka jiru mul'ataadha. Kana eenyutu jalqabaa akkamitti jalqabamaa Dr. Abiy kan isaan jedhanii kottaatii nagaadhaan naannoo xarapheezaa teenye dubbannaadha. Inni kun gara hojiitti yeroo hiikamu akkamitti ta'uu danda'a? Maali kan isin yaada dhiyeessitan? Karaa keenya mootummaa Itoophiyaa wajjin rakkina uummata Oromoo rakkina itti waggaa dheeraa itti qabsaa'e adda bilisummaa Oromoo fuudhaaf bakka gareen sadaffaa jiru gareen sadaffaa addunyaa irratti beekama kalamaan keenya irratti wal taanu irratti haasaa kana jalqabuu fi qophiidha karaa mataan kana ibsanneerra kanaan durayyuu. Isa kana yoo itti seenu ta'e lafa jira waamicha sanaaf itti deemu isaanii qophii ta'uu isaanii nu ibsuu waamicha waltajjii irratti gochuurra reediyoo irratti gochuurra darbamee gara sanaatti tarkaanfatu karaa keenya jila qopheessine kanatti seenuuf qophii boorganamayyuu. Qaamni sadaffaan kun maaliif barbaachise? Gama mootummaati kun yeroo dubbatamuun dhaga'amu gama keessanii garuu bakka qaamni sadaffaan jirutti dubbachuu qabna ka jedhuudha ka dubbataa jirtan. Tokkoffaa barbaachisummaan isaa maaliif? Qaama sadaffaa yeroo jettan immoo qaama biyya keessaa jechuu keessa immoo qaama alaa jechuu keessa immoo? Karaa keenya akka hubannutti gaaffiin uummata Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduu jiru gaaffii guddaa ulfaataa ka waggaa dheeraa
qasso bodame nuufi mootuma Itoophiyaa giddu wareegama guddaa ka gaafateedha. Gaaffii kana mootummaa Itoophiyaa fi nuyi suuqa tokko keessatti yookaan maanguddoota biyya keessaa qofa walitti deddeebisisuudhaan akka waggoota darban keessaa muummichi ministeraa Mallas fa'a yaalaniin ka xumuramu miti. Kun immoo gaaffiidha qabnaa waan dhiyeeffannutu qaba. Rakkinoota waggaa dheeraa uummata guddaa kana sirna gabrummaa mootummaa Itoophiyaa jalatti hidhee jirutu jira. Kana dhahaasufnaa jechuudha. Isa kana immoo furuudhaa fi bakka qaama sadaffaa ka jennuun international entity ka qabu tokko mootummaa ta'uu danda'a. Dhaabota ijaaramanii waan akkasii gaggeessaniif gahoo ta'an ta'uu danda'a. Dhaabota idil addunyaatti beekamoo ta'anii ka lamaan keenya irratti wal ta'an jechuudha. Dhuguma rakkina furuudhaaf immoo yookaan mootummaan Itoophiyaa itti qophii qaba yoo ta'e kana jechuudha ka barbaachisu biyya sadaffaa veenuu isaati bakkatti haasaan kun ta'uu jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaatti mootummoota ollaa Itoophiyaatti dhimma bahee hoogganoota keenyaa fi akkasumas miseensota keenya irratti haleellaa gaggeessaa bahe bakkoota akkasiifaatti ta'uu hin danda'u jechuudha. Bakka lamaan keenyaa kun fudhatama qabu nageenyaaf bakka akkasiitti jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya tamsaasa keenya kan isin dhaqqabaa jiru sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraati. Amma qophii keenya xumuraa irra geenyee jirra. Innis gabaasa gumaacha maadhee fi dhuunfaan sabboontonni Oromoo goleelee Oromiyaa waraana bilisummaa Oromoof taasisan ta'a
Panabua. Sabonton ilman oromo manefit umfan jarman kapso bilisumma oromo kallachuma adda bilisumma oromon geggefa majiru jabesuf kumacha dadda taasisu ittifu fanirum kapso bilisumma oromo jabesun kabrumma jarrato kolif ummata kenyaratti dirirfame hunde mbukisu formani adda bilisumma oromo warana bilisumma oromo jabesu da kanjedan sabonton nikunnen kapso bilisumma oromo kana jabesuf kumacha addadda taasisanirum Halo makanan maning gada oromo rasasa sadeta menyata fi miota gara-gara karshi kumasadif di basagalif torbata mishanin Shararoba karshi kumatokon walumagal karshi kumafrif di basagalif torbata mishanin bitun waita gumachan Bifumol fakatun man elen gumacha tasisan kambiru ammo Manen ignid alotaf marto kud alamafi minanyata karshi kumatokof di bajaf soddomi jan bitun Manen agartu warraksa nyata karshi kumatokof ibalaman Manden kanke bilisumma tokofa marto saddet karshi kumalaman bitun arjo manirum. Bifum walfakatun sabbontoni oromo magala inchiniti gumacha taasisan ammo. Manne taadde haylu baso kuntala tok sukara kilograma kudanifik arshi ibbashan. Magala holatarra manne faana baro tumsa rasasa afurtamafi bombi harka yokin uka harka lama. Magala burrayurra. Manden kero abdiboru baso kilograma digdamishanifi sukara kilograma kudan uweita gumachan. Magala metarramo manden biftu bilisumma garbu kuntalalam. Manden abdiboru minanyatafi miota garagarak arshi kumalamaf ibasadetif digdamishanin bitun. Manden bakkalchabari nyatafi miota garagarak arshi kumashanif ibatokof saddetami jahan. Manen kanke bilisumma lammafa miotafi nyata karshi ibbalamaf torbataman bitun arjo manirum. Bifum molfakatun manelen ona kuyu kesati argamanis jiota laman kana kesati ri otafi karshi kumalamaf ibbajaf jatamati til mamamu gumachanirum. Bifum molfakatun sabonto nidumfan gumachatasi sanamo fenet bilisumma karshi kumakudan galana tola karshi ibbalama ibsa wandimu karshi ibbatorba. Sabbona oromo jallata kayo reefi min anyata karshi dibajaf shantaman sabbona oromo tiki warraksa reefi min anyata karshi dibasadin sabbona oromo jote tullu reefi min anyata karshi dibalamatti tilmamamu sabbona oromo iticha kayo duka harkala mafi martolam warana bilisumma oromof arjo manirum halmo olfakkatun sabbontoni degartonif misensoni adda bilisumma oromo godina qellamo wallaggafi godina wallaggalita onota akkajimma horro gaukebbe amfillo dallewabara dalle sadi laloqilefi magala dambidollo akkasumas onota akka homafi haru abdifi gachena sabo oromo warana bilisumma oromo jabesuf waluma gala gumacha mallaka qarshi kuma afurtami lamaf ibbatokof afurtamafi duka dadda ja arjo manirum Godina qella mollaga ona jimma horrot jarmia gurme salami jalati kan ijaraman manele fi sabbonton gumacha tasisan manne oda buyo qarshi dibafur manne tullu boru qarshi dibatokof saddetama manne laga gobi qarshi dibaf soddoma manne laga garbu qarshi dibaf shantama manne laga moti qarshi dibalamaf soddoma manne gara shanke qarshi dibalama manne dechewayu qarshi dibatokko Manne gurme salami lakkoobsa sadaffaa qarshii dibajaaf torbaatama wayita gumaachan. Onuma kanarraa sabboontonni dhuunfaan gumaacha taasisan ammoo gumaacha lammii oromoo qarshii dhibba tokko. Falmattuu sabaa qarshii dhibba shan. Nimoonaa taasisaa qarshii dhibba shan. Falmataa lammii qarshii dhibba lama. Qilxuu lakkuu qarshii dhibba lama. Jigsaa dayyaasaa qarshii dhibba lama arjoomaniirum. Godinu makana ona gao kebera sabbontoni oromo manne fiid umfan ijaramani gumacha taasisan manne gaddisa oda guddattu dila karshi kumatokof ibbasagal manne tumsa bilisumma karshi kumasadif ibbashanifi bombi harka toko manne sayyogalan bombi F1 lamafi bombi arasadi yomu gumachan kanneen onu makana rad umfan gumacha taasisan ammo Qabso bilisumma qarshi kumatokof ibbasagal dandi qabsaota qarshi kumatokof ibbaja milto duga qarshi kumatokof ibbaja mumicha sabaa qarshi ibbasaddet dandi bilisumma qarshi kumatokof ibbashan abdi bilisumma qarshi ibbashan didda gabrumma qarshi ibbashan
Machafi tulama karshiri batokof shantama kallacha oromo karshiri bafur guma gotota karshiri bafur falmata saba karshi kumatokof dibbashan jajjabesa saba karshi kumatokof dibbalama sonsa bosona karshi kumalama irbushinnega karshi dibbatorba kapson sabaf karshi dibbashanif shantama yadanno jarra karshi dibbasadi dayas dina karshi dibbashan Jarabil summa karshi dibbalama bakkal chaganama karshi dibbashan yemu arjoman onadalle sadira manen qarahurji haro sabbu karshi kuma afur manen sabbu haro karshi kuma lama arjomanirum onum kanira urji jarra dunfadan karshi dibbashan waita arjomtu ona anfillora manne fidunfan kuma chakantasi sanammo manne kuma baslagasa wagi karshi kuma tokof dibbasad Manne fana laggasa ashi karshi kumatokof ibbatorba waita arjoman sabbonan oromo gurracha abbayyan bekamu dunfan karshi kumasadi arjomeram. Bifumo alfakkatun godinumakon onalalo kile irra tullu wankir dunfan karshi kumatokof ibbashan waita arjomu. Ona dalle wabararra dunfan sabbonan oromo gamesa dalle wabara karshi ibbajaf torbatama arjomeram. Bifumo alfakkatun magala dambidolora mannen gumabas. Kennasa dabala karshid ibafrif kudan waita arjomu godina wallagalita ona homa ramo manelen gumacha tasisan manne gumabas sotallo karshid balamaf shantama abdi walabuma dunfadan karshid ibasadif shantama arjomiram godina makan ona harurra ammo manen bona karshid bashan gumachiram gumachi warana bilsuma oromof tasifamu kibba oromia godina borana onamiyo kesattis qirro fi qirritin qabso bilsuma oromo jabesuf tasifamu jabate ittifufe jiram haluma kanan shamarre bontu qalbe safi shamarre wano fi angasu nyata garagara fi miyota dadda warana bilsuma oromo gargaran jenan karshi kuma tokof dibba frif jataman bitani waita gumachan shamarre latu lammi fi shamarre ayyantu saba qorcha garagara Neti yokin agobara farraboke busa torba dibata rifensa qarshi dibafrif torba tamambitani gumachani jurum bifum olfakkatun dargaggon shobala mijedamu dunfan nyata dadda warana bilsumma oromof qarshi dibalamaf torba tamambitun waita gumachu dargaggonni oromo magala hiddilo lafi nanno mande aradda jila jalati gurma anijran nyata garagara mobile harkato kofi miota warana bilsumma oromo gargaran jedan qarshi kuma tokof dibajaf sagal tamambitun gumachani jurum sabontoni mande malkasena jalati gurmanis nyata addadda qarshi kuma tokof dibafrif sadde tamambitun warana bilsumma oromof arjomanirum waluma galati sabontoni oromo godinale oromia addadda ra gumachata sankunin qarshi kuma shantami shanif dibasadde duka addadda nyata fi miot akkasumas dawale addadda warana bilsumma oromof galita sisanirum sabontoni oromo misensonif degartoni mande fi dunfan gumachata sankunin Haga kapson bilsumma oromo kallachuma adda bilsumma oromon gegge famu galisa gahutti haga gabron fatan oromia kesa hunden bukkae badut gumachata san kan ittifu fantau wada isani harom sanirum